Ijoolleen chaanaalii OBN gaammee daawwachaa jirtan akkam jirtu? Gaaffilee hirmaachisaa kanneen deebisaa beekumsa waliigalaas argadhaa. Gaammee xixiqqaan gulaantaalee sirna gadaa keessaa sadarkaa meeqaffaa irratti argama? A. Tokkoffaa, B. Lammaffaa, C. Sadaffaa, D. Arfaffaa. Deebiinsaa B. Lammaffaa irratti argamaa yoo jettan deebistanii. Gaaffii lakkoofsa 2. Bineensota manaa keessaa kan dhaabitti mugu isa kami? A. Harree, B. Sangaa, C. Farda, D. Gaala. Deebiinsaa C. Farda yoo jettan argattaniitu. Gaaffii lakkoofsa 3. Meeshaan ho'ina qaama namaattiin safaramu maal jedhama? Deebiinsaa teermoomeetira jedhamaa yoo jettan argattaniitu. Gaaffii lakkoofsa 4. Qubee dubbachiiftuun afaan Oromoo lakkoofsaan meeqa? A. 26, B. 5, C. 7, D. 30. Deebiinsaa B. 5 yoo jettan argattaniitu. Gaaffii lakkoofsa 5. Jilli gulantaa dabbalummaarraa gara gaammee xixiqqaatti taasifamu maal jedhama? Deebiinsaa jila maqbaasaa yoo jettan argattaniitu. Gaaffii lakkoofsa 6. Jechoota armaan gadii keessaa kan sagalee hudhaa qabu jecha kami? A. Gaangee, B. Torba, C. Xaa'oo, D. Lafa. Deebiinsaa C. Xaa'oo yoo jettan argattaniitu. Gaaffii lakkoofsa 7. Nyaanni waggoota dheeraaf osoo hin alaayin turuu danda'u kami? A. Biddeena, B. Daabboo, C. Marqaa, D. Damma. Deebiinsaa D. Damma yoo jettan argattaniitu.
Gaaffii lakkoofsa 8. Lageen Itoophiyaa keessa jiran faayidaa maaliif oolu? A. Humna ifaattiin maddisiisuuf. B. Qurxummii keessatti horsiisuuf. C. Misooma jallisiif. D. Hunduu deebii. Deebiinsaa D. Hunduu deebiidha yoo jettan argattaniitu. Gaaffii lakkoofsa 9. Biyyoota gaanfa Afrikaa keessaa biyyi lakkoofsa uummataa hedduu qabdu kami? A. Egypt. B. Suudaan. C. Itoophiyaa. D. Keeniyaa. Deebiinsaa Itoophiyaa yoo jettan argattaniitu. Gaaffii lakkoofsa 10. Addunyaan irra jiraannu kun ardilee meeqa qabdi? A. 55. B. 7. C. 10. D. 6. Deebiinsaa B. 7 yoo jettan argattaniitu. Ijoollee gaaffilee gaafatamtan keessaa 10 keessaa 10 yookaan ammoo 9 10 keessaa yoo argattan isin baay'ee ciccimoodha. Yeroo itti aanu immoo gaaffilee beekumsa walii galaa biroo isinii qopheessina. Nagaan turaa.